akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televizyon Itoophiyaa irraa oduu yeroo kanaaf qindeessine sinettumna. Oduuleen anabaa maammootii turtiin keessan noliinaa ta'u. Sudaan rakkoo amma ishee mudate humna keessoo isheetiin ni furatti jedhaniiru kan amananii ta'u ministeerri muummee Abiy Ahmed himanii jiru. Ergaa ministeerri muummee afaan Arabaatiin qophaa'e kanaan Afrikaa bahatti Sudaanii fi Itoophiyaan gara demokiraasiitti cehuu fi carraaqqii olaanaa taasisaa jiraachuu eeranii carraaqqiiwwan kanneenittis garuu gufuuleen heddummaachuu ibsaniiru. Biyyoonni garaagaraa immoo biyyoota lammeen keessattuu walitti bu'iinsota uumaman keessaa harka galfachuun dhiibbaa uumuuf yaalaa jiraachuu seeraniiru. Uummanni Itoophiyaa rakkoo tibbana Sudaaniin mudate itti dhiyeenyaan hordofaa jiraachuu seeranii jiru. Rakkoo kanas qaama kamiyyuu osoo gidduu hin galchiin ofumaaf hiikkachuuf akka danda'an amantaa qabaachuu isaanii ibsanii jiru. Gartuuleen siyaasaa biyyattiis warraaqsa isaanii milkeessuu fi qaamolee alaa dhoksaan ta'e ifatti gidduu seenuuf yaalan ofirraa dhoowwuun rakkoo isaan mudate furachuu akka danda'an amantaa Itoophiyaa ta'uu ministeerri muummee Abiy Ahmed beeksisanii jiru. Manni maree bulchiinsa magaalaa Finfinnee haaraa hundeeffamuun hojii eegalee jira. Manni marichaa muudama afayyaayitti aantuu fi kantiibaa bulchiinsa magaalichaas raggaaseera. Haaluma kanaan Adaanech Abeebee kantiibaa, aadde Buzana Alqaadii afayyaayee akkasumas aadde Faayizaa Mahaammed ammoo afayyaayitti aantuu gochuun filatee jira. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee fedhii jiraattota magaalattii bu'uureffachuun gaaffii misoomaa fi bulchiinsa gaarii deebisuuf ciminaan kan hojjetu ta'uu kantiibaa magaalattii haala muudaman Adaanech Abeebee himanii jiru. Taaddasaa Tarrafaa Dabalataasaa qaba. Filannoo marsaa jaaffaatiin paartiin badhaadhinaa injifachuu hordofee bulchiinsi magaalaa Finfinnee hundeeffameera. Manni marii bulchiinsa magaalaa Finfinnee bifa haaraan gurmaa'e afyaayii mana marichaa fi itti aantuu afyaayii akkasumas kantiibaa magaalittii bulchan manni marichaa raggaaseera. Siraayeen endemafatsum qaala gabaallahu. Afyaayii mana marii bulchiinsa magaalaa Finfinnee ta'anii kan muudaman aadde Buzeen Abdulqaadii itti gaafatamummaa uummata magaalaa Finfinnee tajaajiluuf itti kennameef qophii ta'uusaa dubbataniiru. Yakatamaachin hizbi sinsaxoo banabbaruu agalgiloota. በሁሉም ደረጃ ጥያቄው የተመለሰለት ሳይሆን ጅራቱኒ መጋላ ኬኛ ተጃጅለ ኬናፍ ቱርሪቲ ሰደርካ ሁንደቲ ጋፊን ኢሳ ካንዴ ቢሶ ሂንታኔ አከሰ ተጃጅሉ አከሰ ባዳዲነት ጨሲስኑፍ አብዲ ኑ ይረካወቴቱ ኩን ከነገርሲቱ ኡመኒ መጋላ ኬኛ ፈጌሴ ከያዱ ዲመዱን ፋሳራ ጃላለ ቢያ ቀባቹሳ ከንቲ አገሪ ዋንቴፊ አመነሙማን ኢሰ ተጃጅሉ ቀምና Kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee ta'anii kan muudaman aadde Adaanech Abeebee filannoo marsaa jaaffaa irratti jiraattonni magaalaa Finfinnee sagalee kan nuuf kenne abdii jijjiiramicha irratti qabu agarsiisaa jiran. Yakatamaachin hizbi dimtsi assaxaatti hulatti turgumaallahu. Yamajammariyaawu turgumu hizbu barkaattaa yaaltamallasu xiyyaaqiyochinnaa yaaltafattuu chiggiroch binoorutun balawuxuu jimmiri irmijjaawoch tasfaa maadragunannaa. Sagaleen uummanni magaalaa keenyaa kenne hiika lama qaba. Hiikni tokkoffaan uummanni gaaffii hin deebine qabaatus tarkaanfii jijjiiramichaatti abdii godhateera. Ilaalcha paartii keenyaa ce'aa ta'ettis abdii horateera. Lammaffaan uummanni irra caalaa badhaadhinaaf sagalee isaa yoo kennes paartilee morkattootaafis sagaleen kenname tilmaama salphaa hin kenninuuf kana hubanneerra. Kantiibaa Adaanech Abeebee manni marii bulchiinsa magaalaa Finfinnee Baranaa Finfinnee magaalaa saboota hundaa ta'uu ishee tilmaama keessaa kan galchi ta'uun kan gurmaa'e ta'uu dubbataniiru. ለአዲሱ ምዕራፍ የሚመጥን ብቃት ያላቸው የተለያዩ ተሳትፎና ፍላጎቶችን በሚዛኑ ሚሴንሱኒ መነመርቻፍ ከመዳለን ገውምሰ ከንቀበን ፌዲፊ ኢርማና ደዳ መዳሊን ከን ኢላሉ ተኮ ፍራዲቡ ሀመተሙማን ከን በከቡስ መጋልቸት ጠለተኒ ከን ጉደተን ፌዲ ኡመትቻ ከን ውበተን ከንቲ ፍለተመን መጋላም ፍንፍኔ ከን ሁንደ ኬኛ ተውሼ ከንቲ ምርከኔስኒ መጋላ ኢትዮጵያ ጉዶ ተውሼ ከንቲ ምርከኔስኒቱ mana marii kanatti filatame. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee sochii siyaasaa qaamolee adda addaa hirmaachise taasisuudhaaf bulchiinsi isaanii kan hojjetu ta'us himaniiru. የፓርታችን የአደረጃጀት ፍልስፍና ከአዲስ አበባ ከተማ ማህበራዊ አደረጃጀትና እንዲሁም ከአኗኗሩ ጋር በእጅግ የሚጣጣምና ፈላሰምኒ ጫሴፈማ ፓርቲ ኬኛ ጫሴፈማ ሀዋሱማ መጋላ ኬኛ ወሊን ጅሬኝ ሳ ወሊን ከወል ሲምሲሱዳ ዱጋ ከነ አከጨራ ጋር ይቲ ፈየደምኔ ፍንጣሌ ሱማፊ
ilaalcha diiganii ijaaruurraa bilisa of baasne daandii gidduu galeessa qabanne imala siyaasaa hunda haammate hojiirraa ni oolchina. Waggoottan shanan dhufanittis jiraattonni magaalaa Finfinnee gama dinagdee fi hawaasummaatiin caalatti fayyadamuu akka ta'an kan hojjetan ta'us waadaa galaniiru. Ahunaawi ya ikonoomii fillaagootin bamaammoalaat wada leelaa ya fillaagoot kaffataa lamaashagaagarannaa wada tashaala ya nuroo darajaa lamaadras. Fedhii dinagdee ammatti jiraattonni barbaadan guutuudhaan fedhii olaanaa isatti aanutti cehuu fi jireenya fooyya'aatti ceesisuuf tarkaanfiin kan hojjennu ta'a. Keessattuu uummata hiyyummaa keessa jiraatu rakkoo qaala'insa jireenyaatiin kan rakkatan uummata galii gadi aanaadhaan jiraatan rakkoo yeroo hiikuudhaan uummata hunda hiyyummaa keessaa baasuuf waadaa gallee gara hojiitti hiikuuf kutannoodhaan kan itti fufnu ta'a. Kazalaaqii dahannat lama wuxaat yagabbaa na'uun qaal wada tagbaan lama qayyar baqurxanyinnat yemman qaxxalibbatim yuhonaal. Manni marii bultiinsaa magaalaa Finfinnee muudamtoota kantiibaa magaalattii Adaanechi Abeebee dhiyeessan sagalee caalmaan ragasse. Haaluma kanaanis mana marichaatti bakka bu'aan mootummaa bakka bu'aan itti aanaa kantiibaatti aanaa fi sadarkaa kantiibaatti aanaatti walumaa galatti muudamtoota 8 ragasse jira. Isaanis obbo Mallas Alam mana marii bultiinsaa magaalaa Finfinneetti bakka bu'aa mootummaa. Obbo Jaanxilaa Abbaay kantiibaatti aanaa fi hoogganaa biiroo hojii intarpiraayizii fi misoomaa indaastirii. Aadde Najibaa Akmal sadarkaa kantiibaatti aantutti hooggantuu biiroo faayinaansii. Obbo Xiraatuu Bayyanaa sadarkaa kantiibaatti aanaatti hojii gaggeessaa mana qopheessaa bulchiinsa magaalatti. Aadde Yaasmiin Muhabii sadarkaa kantiibaatti aantutti hooggantuu biiroo misoomaa manneenii fi bulchiinsa. Aadde Hikmaa Keeraddiin sadarkaa kantiibaatti aantutti hooggantuu biiroo paabliik sarvizii fi misooma humna namaa. Obbo Lamaayyoo Jiguu gargaaraa waamamaa mootummaa. Obbo Tatakkaa Baqqalaas gargaaraa waamamaa mootummaa ta'uun muudamaniiru. Muudamoota kanneen dabalatee walumaa galatti miseensonni kaabinee bulchiinsa magaalattii 24 muudamaniiru. Qaamoleen siyaasaa hundi dhimma biyyaa irratti waloon dhaabbachuun wal wajjin hojjechuu qabu jedhan miseensonni paartilee morkattootaa fi qaamoleen dhuunfaan dorgomuun miseensummaa mana marii mirkaneeffatan. Manni marichaa kan hedduminni yaadaa keessatti calaqqise gochuufis kan hojjetan ta'uu dubbatanii jiru. Hawwiitaaf sada balaxisaa qabdi. Guyyoottaniin booda fulbaana 24 Itoophiyaan mootummaa haarawaa ni hundeessiti. Paartiin badhaadhinaas teessoo mana maree bakka bu'oota uummataa irra jireessaan kan injifate ta'uu isaatiin mootummaa akka hundeessuu ni eegama. Haa ta'u malee hundeeffama mootummaa kanaan paartileen morkattootaas morkattoonni dhuunfaa teessoo mana maree argachuu isaaniin murtoon mana marichaa ba'u ilaalcha paartii tokko keessaa ba'uun hedduminni ilaalchaa kan keessatti mul'atu ta'uu kan dandeessudha. Kanas uummanni isaanirraa kan eegu raawwachuudhaaf ni dandeessa kan jedhan miseensonni paartilee morkattoota paartii Abiinirraa Kiristiyaan Taaddalee fi paartii Izeemaarraa Dr. Abrahaam Beertaa fa'i. በሪዮት ዓለም ባመለካከት ሁላችንም ሊመስል የሚችል ፓርላማ ቢዋቀር የተሻለ ይሆን ነበር ብለን እናምናለን። ይሁንና ፓርላማን እንደ ኬኛ ይላለተው ሶ ጃራሚ ፎያ ታጀና ማንናም ከናንስ ፓርትሌ ኬኛ በከቡኔ አስገኘራ ማና ማርቻፊስ simbootaanaa jedhee yaada. Hedduminni yaadaa akka uumamuufis yaaliin nurraa eegamu ni taasifna. Uummannis nu eeggata. Hirmaachuun keenyas bareedina akka ta'u nan amana. Makiri beetu kabasitu bexaam yemmilayibate aandu kaffatanyaa yehoone yahasaab መሸራሸሮች ይኖራሉ። በፓርላማ ብቻ ለማስወሰን እጅ ለማስወጣት ብቻ የሚመጣ ከሆነ ከንዱራ ይራ አደከንታሲሱ ቶኮ ያዶሊን ገረገራ ሄዱን ይጅራቱም ፓርላማ ከሰጥ ያርከባሱ ሙርቴስቱፍ ከንፈሙ ይወታይ ኩሚሱማ ቢያፊ ኡመታ ከሚዱታም ከናፊ ያዶሊን ካንከለቲ ማሪያቹን ወሊገሌ ተውቀበጀዳም ቢየቲ ፉልረት ካናዴምሰን ጅጅረመ ኡመን ኤጉ ያደከስ ገልፈቹዳን ሙደምኒ ሆገንቶቶ ላኖ ሁንዴፈሙ ሞቱማ ከነወሊን ካን ኤገ ta'uu kan himan. Miseensonni paartilee morkattootaa kunniin kanaafis waloon hojjechuuf qophaa'oo ta'uu isaanii himaniiru. ተፎካካሪ ፖለቲካ ፓርቲ አመራር መሾም ምናምን ህዝብን ማክበር ነው። አሳታፊነት ነው። የሀገር ባለቤትነትን የማረጋገጥ ጉዳይ ስለሆነ ሆገናን ፓርቲሌ ሞርከቶታ ሙደሙን ኡመተ ከበጁዳ ህርማቱማዳ አቡማ ድመይት ምርከኔፈተን ዋንቴፊ ኢጃርሰ ስርነ ዲሞክራሲ ፍሌ ጋሪ ዋንቴፊ ኩኖሶ ታስፈሜ ወያ ጀነም እነ ኢጆን ፓርቲ ሲያሳ ከምራ ኢሌ ሃዱፉ ኡመኒ ፊ ቢይ ከን ኤጋጅሩ ገረ ፉልድራቲ ኑ አዴምሲሱ ከን ደንደው ረኮን የሮ ዱፉ ፉልድራቲ ኡመተሳ ግግሱ ከን ደንደው ፊ ደንዴቲ ከን ቀቡ ህርማችሱን ዮ ደንዳሜ ኡመኒ ፊ ቢይ ኒ ፈየደሙ
سرنا ديمقراسي سنجمع اگر ماس قدم على لبن هزم ماس قدم على لبن پارتي هزم بنا اگر سينور نو پارتي لين مسادة تميشل وصل ازي بيا في امت افدرسة كنو قبنام پارتي يو اسان كل ما انجراتن ادا كنجراتم كناف اداد دم ما كمي يومالي لما بيا كينيا رتي فول درين بيا كينيا اكمر كناف هند كينيا والدي قرره حججو قبنام لموني وليغلا پارلا ما رتي كان هنگا بيا كينيا وانفايدو تأتي بيفا كمينو رتي رما چوف غما كينيا نكو بيدام Ethiopian akadigam tuf dinon ke safi ala walon hojecha wanjranif yerechi yero waye party hasanu sohintane waye biyebraru yadun gotum mafi tokumman yero tojennu lakanjran ammo morkata dunfa doctor dimana gooti be hege mengistum kefetenyawo yesultan akal ndemonu matan yezi akke hiramutum matika ama angolana akmate itigafatamuma kanaka bawantefi kanastofta timba chundandamo tokuma ummata yegudan jalala biya karatti egamun danda unida anjada hojile misoma fi tajajila balla hawasni magala finfinne barbadu kennufi hoji balla tu nurai gamajidan misinsonni mana mare hara bulchin samagala finfinne hawasa mana gutu walin sagale kennefi bakabun jijira mafkan hojitan tawsi himani jiru olana yadisa yadisani kindesira Yerojal kabaf misensa mana mare teera isasan injal kabe magala finfinerat bi yitinje jirama ke nkes rakina ke sa chaajirti rakina kana ken chesis egere bi yakana mo kansires egere magala kana kansires bal ani bi yakana takkani lafa argat lafa hojergat gaggesa argat gaggesa kana mo kantoat mana mare cima kanni argat gochuf boqonna hara dechu rakun kana gochun biya jijjiruda kana gochun magala jijjiruda kana gochun magala finfinne akabiyat agar sistu badali nabiya kana akashenta tu gochuda lafa sabab sablamin walinu jirat lafa nagan demokrasin misom nitiba finsin finin gochu finfinne rat bokonna harajjal qabamajira manni mari finfinne barakana kara addati ni filannu kangage fame qopi sarra yel qabame akumargitan adde kango du tokko hermana du bartotati du bartonni almost gara walakati kan siku du bartota karabrati no galalumo namota bektonni sarraka dadar yiran oguma dadda kan qaban magala finfinne bayo jetani jiru andandan akama namaritis akka qamara wachiftutis bifa kanani kan qopaye kanafi filanno namma kun abdi ummata magala finfinetif baye akumo manna bidatet wan baye jijira gudda fe dudan dai yaade duguma akka hayuma kenyata ka jar sabiyatete namoni kun filataman irra cala dursene hatuma ballechu kam hatuma ho ballechine dun fadan addani qodamu kan akka romotita addan qodamu kan of kecha ho basne sabaf sablami kenya hammane ho qabanne hundum tisatunu mijajira funduratti mu funduru kenya ifata mumme ministera kenya bi hobata irra kacha jira funduratti gine kabine kana ho dabe haran ho ijare wanna gare du fudanda gafin ummata cimacha jabacha ballacha du fajira kanafi mo barnoni baye barbachi sara mutannon baye barbachi sara hedduminis baye barbachi sara heddumina kana walakke fachu dan ajendan gudda misom nagen badani nabiya kana ke sat fiduf walqituma biya kana ke sat fidut finfinnen erga gudda qabdi fakkenyu ma gudda qabdi kanaf manni mare cimyan misensi manni mare ibaf soddo mi saddet heddumina natu barnota natu mutanno danatu mutanno qofatun tayinmo bu abu senis madallame kan ufeda namni amma sitte manni mare kanaf dorgomejir akumasila kasature gaumse saati nolal barnota qopi barnota saati nogalal akasumas mutanno ojirret yero dadda qabani nogalal hundumti kana sitar gam baayensa kara kana madalame dufe kana fi tiyefanno adda motumman jijirama nanno biya kana ti finfinnen askesate dinagde guddatu jira kesatu industri ret akasumas tayajil ret kara hundan transactionin malaqas askesate gegefom baye gudda dawantef biye kana caisisu kaiset finfinden gaye gudda qabdi kanafimo akuma gayeshit umna namas motumman tiyefanno kenne ramadun baye manamari tivis
bifa kanan partin ye fanno adda kennu sa baye kara addatin tidem ye chun danda macho magalan kun wirtu siyasati wirtu dinagdeti wirtu awasumati biye kana jijjira mushikan agar sisuto magala kana da magana kana ratti cimne yojechu barbaachisa partin kenye baraninis kana tiye fatetu mana mare kan hala kanatin akanni injifatu qofatunte akanni qabam gochun sa sirida hatto tamman harkisa kan jiran aka magala finfinete kan lafa saman jirani kan birri saman jirani irra caala dabretu qalbi kenya hatani kisi kenya tisenani kan kisi kenya saman jiran namoni kun luka laman bakalamati barga fatani kan tan gara tokotti sasabamu qaban tokon achi tani tokon astaun imbarbachis nuis kabinota tenya kentiba tenya qamota motumati sotani bakarakin jirut ingorsina indebisna rakini kana kana qawi mulatu kana kana bakakanati samichi rawotama indebis ingorsina indebisna motumma harani fulbana digdami afur bara kumala mafi kuda furunde famu nagenya amansi safidu fi qala insa jrenya ya dola melebiyetti te fururatti tiye fannone hojechu qabaje danero jiratoni godina wallaga baha ya da jiratota kanneni wajrad mota communication motumma godina wallaga banu irge kattanu tiqindesne nagenya kana kesetti qonnu ti banefisi motumma ummatan filatame akasuma simmo motumma nagenya biye kenya egu akkar gannu feda motumman kun gafa unda yejedu nuti ada kenya nu ke nu ballisa en man kenya indagaga kanjedu to kan abdirra qamna chu ayani adadda kan romoni tin kabaje to kan maskala kan recha kan ayanu nadadda kuni sirna naga tae bakaje qumsa kan intan kan ti en man umma ta romoti nifu tae kan ifu da jedde yar garam badadina qonnati gotami somatti debe rakkomi namu asumma min ammi ajiro na kesalle akkaban motum marawjin kana barwan haliga banu ratti mi ajiro kana kesalle wujinne ka kesaban hayare ha wi kasi kam na motum maro ka motum mani kan te fachu da qabu projecto ta daddajal qabe jiro kana keda la gabbayya dandi bishan ugati mandem barnota kana kan ratti mot iye fate nagenya ratti fayyarati iye fate ojecho ka qabu mo ha wi ko te cho kofa ayan ma oromo kan ratti akkojetamu akan yare ko tejur sabamnisa ayyan noromo motumma daf bura sejal qaba wantef ayyan noromo kun bakkondu battiyu bakkanaga bakka jalala bakkormon sabab sabatti sabab sablamitti simatu akkatauf kanarratti jal qabo jechu qaba aqalen sejire nya kana duka buye nu tasgabese nuishimo gonidu masada banne halana genyati namma gize bakkeda wonota nu lekanandura halana genyati awol qabaten isaanimu mata nille itindalani amotu matuwen kitaboleni hasawa fiir gawane ministra mumme abi ahmed matadure bitote sahanga bitote satjedu matamfa manero hasawa fiir gawane kunen ministra mumme wagotan sadandarbaniti dimota biyalesa afrika fi didal dunya ratiya dafe jenno qaban kan calaqisi suta unisif samejra ali yiddefo ሐሶፍኒ ሚኒስተር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ባቲ ቢቶቴሳ ድግደም ያፉር በረኩመ ለማፍቁደኒ ካሴ ሃንገባቲ ቢቶቴሳ በረኩመ ለማፍቁደ ሰዲህቲ ወጎተን ሰዲፍ ኤርጋወን ኢሳን ደበርሳ ቱረን ኪታቦት ሰዲን ቆጳ ሁዳን ኤቢፈመን ይጅሩ ስርነ ኤባ ኪታባ ከነ እረቲ ሆገንቶኒ ኦላኖን ሞቱማ አርቲስቶኒ በሪስቶኒ ፊ ነሞኒ ብሮቲስ አርገመን ይጅሩ ሐለ ኪታብቻ እረቲ ሃዮን ያደ ኢሳኒ ገመዲነክዴ ዲሞክራሲ ፊ ሐለ ዲፕሎማሲ እረቲ ጢንጠለ ኢሳኒ ሃኒጅሩ ዋጅራ ሚኒስትር ሙሜ በከቡሁ ዳን ሐሳው ከንታሰን ማህሌት ተስፋዬ ሐሶፍኒ ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ጎሰሰዲን ቆጳሁን ቆረኖ ፊቋኖ ገረፉለ ድራቲፍ ካን ኦላን ተው ሂመኒጅሩ ይህን መጻፍ سنማርቅና በመጻፉ ይዘት ዙሪያም سنወያይ ከሁላችንም ልብ ውስጥ አንድ ነገር ሰፊ ቦታ ይዞ የሚቆይ መስለኛል እሱም ክታበ ካን የሮ ይብኑ ፊ ቀብየ ክታብ ቻርት የሮ ማርያን ወንቲ ጉዳን ተኮ ወኒ ሁንደኪኛ ከሰጅሮ እንስ ቢይከኛ ወጎ ተሰዲፍ ዋበይ ሼን ከሰ ደበርቴፊ ሚልካይንሳ ገልሜስፍተ ሚልካይንሳ ፊ ቆርማታሌ ከሰ ረዳበነ ኢፈ ኢላላ ኢፍቲ ኩን አብዲ ቀበይ ስኑታስ ወጎን ፈኒስ የሮ ረኩን ቢይከኛ ፎርማቴት ያርገቱ ክታብሎን ኩኒኒስ ከናፍ ኤባፍ ዲያተን ሐሶፍን ሚኒስተር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድን ቢፈክታባቲን ቆጳሃን ኩን ዳሎኒ ድፉስተይ ዳሎኒ አማ ሴና ቢየቲ ሃለጋ ሀተኤን ከን እራ በረተን ተው ህርማቱን ሰገንቲቻ ሂመኒጅሩ
በዚህ መልኩ ተሰንድቶ መዘጋጀቱ ለዛሬው ትውልድ ራሱን ለሀገሩ የሚያዘጋጅበት ትምህርትን የሚቀስምበት ኪታምኒኩን ቢፈከናን ቆጳውን ኢሳ ዳሎኒ ዱፉ በርኖተ ኢራ አርገቹን ፉሌ ኢፋ ኢቲን ኢላሉዳ ያደብየ ኢሳቲስ ከራሰልጳተን ኢብሱ አከደንደው ኢሳን ገርጋራ በነዚህ መጻፎች ውስጥ ጠቅላይ ሚኒስትሩ የተናገራቸው ንግግሮችና ኪታቦሌ ከንንኬ ሰቲ ሐሰፍን ሚኒስትር ሙሜ ታዚሰኔ ፊ ሆጂን ኢሳን ወጀተን አንጋም ተኮ ቀበተማን ሆጅረ ኦለኔሩ ጀኔ ኢላሉ ቀምና የመሪዎች ንግግር እዛው ሳሉ የፖሊሲ ያገራት ሐሰፍን ገገስቶት አችከ የሰጅሩ ካንስ ያደ ሆገንሳ ሚሶማ ዲሞክራሲ ፊ ዲፕሎማሲ ከኑንዳ አገር ሲፍቱ ሆገንሳ ኢሳኒ ቲን ኪታምኒኩን ጋራቀየል ፈማት ጌደረሙፍ ጉዲነ ቢያቲ ፎሉ ቀበም ለምለኒ ፊደለቶኒ ኢትዮጵያ አሜሪካ ጅራታኒ ቡልቺን ሰብየቲ ንረቲ ዲባ ታሳጅሩ አከዳቡ ሂሪራባሁንጋ ፈተኒ ጅሩ ሂሪራማጋላ ዋሽንግተን ዲሲ ትጋጊፈሜ ካነረቲ ለምለኒ ፊደለቶኒ ኤርትራሲ ሄርማታኒ ጅሩ ጋባሳ ንጋት በቃና ዋሽንግተን ዲሲ ራ ኤርግቲ አወሉሴን ቱቅንደስ We stand for sovereignty and territorial integrity of Ethiopia. ለሚሌ ፍደለቱን ኢትዮጵያ አሜሪካ ጅራታን ለሚሌ ኤርትራው ጂንተውን ግዱሴንቱማ ቃሙሌን አላድም መከይሶ ኢትዮጵያ ረትራዎቹ ፍያላ ጅራን በላሌ ፈተኒሩ ዋጅረ ሚኒስትር ድማላ አሜሪካ ፊ መሰረብየቲ ዋይት ሃውስ ተሰርገሙን ቡልቺንስ ፕሬዝዳንት ጆ ባይደን ዲባ ኢትዮጵያ ረት ታይሳጅሮ አከዳቡ ጋ ፈተኒሩ አገራችን ላይ ያደረጉት ያለውን ጫና ትክክል አይደለም ዲባን በየኬኛ ረት ጎቻጅራን ስሪሚቲ ወደፈኖ ወንዶ ጎጉራቲን ተርካንፊዶ ጎጉራፉ ረቻጅራቹ ሳኒ እትሙፍ አሲተርገምነ ኢማማትኒ አላ ጆ ባይደን ፉልድረቲ ፋይዳ አሜሪካዩ ከኔክሲሱሚቲ በጣም ቃወመዋለሁ ባይምሩ ወደፈኖ ጉቱንቀ ዋን ኢትዮጵያ ከሰቲ ታጅሩ ረቲ ጆ ባይደን ኡበኖ ጋሃንቀ ዲባ ቃሞሌ ብራረቲ ተርካንፊፉ ረቻጅራ ካናሞ አከብያቲ ወጅን ዳበነ ሞርሙቀ ቃወመው ይገባ በሮንግ ኢንፎርሜሽን አርክ ኦዲፈኖ ዶጎጉራቲን ሞቱማ ኢትዮጵያ ረቲ ዲባ ጉቻጅሩ ኑቲስ አሲቲ ከንወልጌኝፍ ሰገሌ ኬኛ ዳጌሲሱን ሆበኖ ኡሙፊ ሚኒስቴር ዲማላ ዋይት ሃውስ ኢፊ ሲኤንኤንስ ዱጓጅሩ አካ ሁበተኒፊ ድምጻችንንም ለማሰማት ሰገሌ ኬኛ ሞቱማ አሜሪካቲ ዳጌሲሱፍ ኡፍኔ ኡመተ ኢትዮጵያስ ጀጀቤሱፍ እስንጽናጅራ ጀቹፋስ ተርገምኔ ለሚለን ሂሪራ ባንኩነን አሜሪካን ምቹ ኢትዮጵያ ቲመሌ ዲናሚቲ ካንጀዳ ነው ተው አሜሪካን ረኮ አፍሪካ አፍሪካ ዱማፍዲሱ ቀብዲስ ጀዳኒሩ የአሜሪካ ፖሊሲ ኢትዮጵያ ነር ትራውስ ቺግሪ ኢማማቲ አሜሪካ ኢትዮጵያ ፊ ኤርትራ ከሰቲ ኢባው ማጅራ ሐራ ሆገንቶኒ ጭጭሞን ኬኛ ፕሬዝዳንት ኢሳያስ ፊ ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ ረኮ ካናንዱራ ትሬፍሮን ራጂ ሆጀተኒሩ አሜሪካ ህዝብ ጥሩ ህዝብ ነው ይሄ አድሚኒስትሬሽን ግን ትንሽ በማያገባው የገባ ኡመትኒ አሜሪካ ኡመተ ጋሪዳ ቡልቺንሲ ጆ ባይደን ኩንገሩ ዋኒ ሰንገልችነ ከሰገሉን ረኮ ኬኛ ኑቲ ፉራቹ ደንዴኙ ወልጣጣ ጎቻጅራ ከነጎተመሌ ወንት ጀደሙ ስሪሚቲ አኒ ዳላታ ትግራይ ኡመንኒ ትግራይ ቲፒኤልኤፍን ባይ ሚዳሜራ ኑይ ኡመተ ትግራይ ወራኒ ኑፈየደም በኩ ኡመንኒ ትግራይ ወራና ባይ የርጌራ ከናፉ ይሮሁንዳ ኢልማኒሳ ወራናን አቡን ቀቡ እስን ጋሃ ጀደሙ ቀባ ልጆችን የገበረ መኖር የለበትም በቃ መባል አለባቸው አሜሪካ ፍብዮን ለጣ ገሬቹራር ከሳት ኢፒኤልኤፍ ፍሎጉን ሳኒ ስር ያከንታኒ ሲመኒሩ ኢትዮጵያ ዘቹ አቋም በትክክል ተከከለኛ ነው እጅኑን ኢትዮጵያን ቀበተ ስርይዳ ገሬሹራር ከሳ ወጅን ማሪታውን ምርባጭሱ ካናፉ ሂሪራ ካናን ደገርሶ ሞቱማ ኢትዮጵያ ፍቀምኑፍሳ ሞቱማ አሜሪካ ረተሞ ሞርሚድ አገሲሱፊ ምራቡ ዓለም ከነፍሰ ገዳዮች ከቴሮሪስቶች ከወሮበሎቹ የህዋት ሰዎች ጋር ወግኖ ወርሊጣ ሙርና ሽሩርከሳፊ በዲ አደብሊ ሰባሳ ኡመተ ትግራይ ወጅን አበቹዳን በየከኝ ኢትዮጵያ ኡንክሩሩ ፍያላጅሩ ወንቲ ቡልቺንስ አሜሪካን ራወተማጅሩ ኩን ሐሪሮ ኢትዮጵያ ፍያ አሜሪካ ወጋድ በተኮፉ ደሰደት ዮሊፍቱሬ ካን ላፊሱዳ ኩን ቀጀልቶ አሜሪካን አበዳፍ ጀቱኒስ ወልፋለሳ ሐሪሮ ኢትዮጵያ ፍያ አሜሪካስ ገርመሌ ሚል ኢትዮጵያና አሜሪካን ህዝብ ግንኙነት በጣም ሚጎዳ ለሚለፊ ዳለቶን ኢትዮጵያ ፌርትራ ኩነን ለም ኢትዮጵያ ረት ገባሳሌ ሎጉ ማንጉ ተመን ሆጀታ ካንቱሬ ዋጅረ ቴሌቪዥን ሲኤንኤን ደቆንስ ሙርሚ ሳኒ ደገሲሰኒሩ ፍለኖኒ በያለሳ ማርሳ ጃፋኒ ፉልባና ዲግደማ ናኖ ሱማሌቲ ፍለተሙ ነጋናካ ጡምራሙፊ ቆፒ በርባጭቱ ጡምራጅራቹ ኮሚሽን ፖሊሲ ናንቻ በክሴጅራ
ummanis nageenyaani filannichaa figeerra eegamu ba'u qabasi jedhame jira. Sisaay sooressaa dabalatasaa jijjigarraa nu ergeera. Fulbaana digdama filannoon biyyaalessaa marsaa jaaffaa naannichatti filatamu nagaafii tasgabbiin akka raawwatamuuf qophiilee garagaraa taasisaa turu komishiniin poolisii naannoo Somaalee hubachiiseera. Komishinarri gargaaran komishinii naannichaa Mohaammad Alii Hassan caasan nageenyaa naannichaa leenjii addaa fudhachuudhaan filannichi nagaan akka xumuramuuf qophii gochaa turu himaniiru. Ulaa seensaa fi bahiinsa naannichaatii fi buufataalee filannootti humni nageenyaa ramadamuudhaan qophii gahaa taasisuus himaniiru. Bayyee mirchaa xaabiyaa boorsichi tamadibaala xaqqaalaa isaa akkaalu. Buufata filannoo hundatti poolisoonni ramadamaniiru. Qaamoleen nageenyaa humni addaa poolisii idilee dabalatee milishaaf leenjiin kennameera. Keessattuu filannoo walqabatee seerotaa fi dambiiwwan irratti leenjiin ji'oota darban keessa kennamaa turaniiru. Yeroo filannootti wanta mudachuu maluuf maal gochuu akka qabanii fi eenyu waliin ilaaluu akka qaban leenjiiwwan garaagaraa fudhataniiru. Iddoolee filannootti meeshaaleen filannoo geejjibsiifamaa jiru. Guyyaa filannoofis qophiileen gahaan taasifamaniiru. Hanga ammaattis rakkoon mudatee hin jiru. Qophii filannoo duraatiin dabalatas yeroo filannoo fi filannoo booda nageenyaaf xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jiraachuu gargaaran koomishinara koomishinii naannichaa Mohaammad Alii Hassan hubachiisaniiru. Qophii mirchaa alle kan mirchaa bohaaraa maalle. Qophiin filannoo duraa jira. Qophiin yeroo filannoos jira. Filannoo boodas waan mudachuu maluuf qophiileen taasifamanii jiru. Meeshaalee fi humni kura bittinneessaas qophaa'eera. Kanaafuu wal duraa duubaan qophiin adeemsa filannoo hunda raawwatamanii jiru. Humni gahaanis bakka hundatti ramadameera. Uummanni naannichaattis nageenyaaf dursa kennuu qabaa kan jedhan gaaran koomishinara caasaa nageenyaa waliin tumsuun filannichi nagaan akka xumuramuuf gahee isaanii baachuu akka qabanis dhaamaniiru. Mirchaa baata qaala mirchaa yaa'u salaama horoo inni tiraakak. Gideetaa biyya birsaaf miinaa kaftanyaa nu. Waliigalaan filannoon nagaan akka xumuramuuf hirmaannaan uummataa murteessadha. Qaama nageenyaa irraa qofa osoo hin taane uummannis gahee qaba. Kanaafuu hawaasni humna nageenyaa keenya cinaa dhaabbachuun gahee isaa akka bahatu dhaamuun barbaada. Yaa'u hee mirchaa salaamaa waan hundi xanaakak yaa'u keessatti akka lugoon hono yaa'u hundi saraa yaa'u. Filannoo biyyaalessaa marsaa jaaffaa kamisa fulbaana 20 naannichatti filatamu walqabatee rakkoon nageenyaa mudatee akka hin jirre koomishiniin poolisii naannichaa hubachiiseera. Gara oduu kabaja irreechaa walii walqabatutti wayitaa dabarru abbootiin qabeenyaa magaalaa bishooftuutti damee hoteelaa fi turizimii irratti bobba'an keessummoota ayyaana irreechaaf gara magaalatti dhufan simachuuf qophii xumuraa jiraachuu isaanii himanii jiru. Bulchiinsi magaalaa bishooftuutti keessummoonni ayyaanicha gatii madaalawaan tajaajila barbaadan akka argatan taasisuuf hojjechaa jiraachuu himee jira. Mangistuu akkuma agarsiisti maluun gabaasa dabalataa qaba. Ayyaana irreechaa bara kanaa hora ar-sadii bishooftuutti kabajamuu fi keessummoota gara magaalitti galan simachuuf qophii barbaachisu xumuraa jiraachuun abbootiin qabeenyaa damee hoteelaa fi riizoortii irratti bobba'an himan. Magaalaa bishooftuutti abbaan qabeenyaa hoteelaa fi riizoortii piraamiid obbo Daaniel Asaffaa ayyaanni irreechaa ayyaana guddaa magaalaa bishooftuutti kabajamu waan ta'eef keessummoota biyya alaa fi biyya keessaa simachuuf qophiin barbaachisu xumuramee jira jedhan. Irreechaa baal baamata aanu gizee bishooftu katamaa betalee bexaan basaafi miikabbar baal na'u. Ayyaanni irreechaa waggatti yeroo tokko magaalaa bishooftuutti sirna ho'aadhaan kan kabajamudha. Nutis gama kenniinsa tajaajila hoteelaa keessummoota gara magaalaa keenyaa dhufanii akkuma yeroo biraatti haal duree barbaachisaa xumuruudhaan keessummoota simachuudhaaf qophii xumurree jirra. Haala yeroo waliin wal qabatees hawaasni gatii madaalawaatiin tajaajila barbaachisoo akka argatuuf hojjetamaa akka jiru simaniiru.
የሚመጡትን እንግዶች ኬሱም ወተ ድፈን ገቲ ድራን ቱሪራ ገቲ ፎያ አዳን ኬሱም ሜሱ አፍ ቆፖፍ ነጅራ አከደንዴቲ ኢሳኒቲ ደበሊ ገቲ ተኮመሌ ገመደኒ አያነ ኢሳኒ ከበጀተኒ አከገለኒፍ ቃሞተ ኢሚ ኢላለቱ ወሊን ሆጀቻጅራ ኔታ ያው ምናቀው ነው ወጂ ገሳኑ ቴሊቻው ባሌክስ ባዳሳም ወቴሊቺ ዋሳብ የከሳፊያላ ገቲ መዳለዋቲን ተጃጅሉ ፊ ቆፒ ቱምሬ ራጀደኒሩ ነምኒ ከሚዩ ከንሻይ ዱጉ ደንደው ሻይ ከኛቴ ዱጌ በሸነኑ ደንደው ሃሉ መሁነ ሳቲን አኩመ ከናዱራ ኡመኒ ከሚዩ አያነ ከነ ወገወጋዳን ከበጁ አኩመ ቤኩ ተጃጅላ ጋሃ ዱፈኒ አከመና ኢሳኒት አከከሱ መትዱንታን አከመና ኢሳኒት ትደጋሚ አከዴመን ኦፒ ጋጎኔት ተጃጅለ ጋሪ ከኑፍ ቆፖፍኔ ጅራጀቹዳ አባንቀ በኛው ቴሌጎልድ ማርኬ ኦቦያሬድ ማሞ አያነ ሬቻ ወልቀበቴ አዋሳ ኩታሌ ቢየቲው እንደራዱ ፈን ገቲ መዳለዋትን ኬሱ ሜሱፊ አድሩን በርባች ሱጥምራማ አከጅሩ ሂማኒሩም ይሄንን በአል በጣም የምንጠብቀው በጉጉት የምንጠብቀው በአል ስለሆነ አያነ ከነሐዊደን ይጋጅረም ከናፈያንቺ ሐዋሰ ቢየቲ ስተይ ኦሮሞ ዋን ከበጁፍ ሐዋስኒ ጉቱ ቢየቲ ዱሚናንገረ መጋላ ከናዋን ንፉፍ ጉያ ከናፍኑት ያከ ሆቴላት ቦአርገቹ ፈሶሂንታነ ከሱሞኒ ዱፈና አለጋሬ ታይና ከከሱሜ ሰማኒፍ ወጀቻጅረም ዝቅተኛ ዋጋ ለማስተናገድ ማረፊያ እንደያጡ የትጋፈተማን ዋጅራ አዳፊ ቱሪዝም ቡልቺን ሰመጋላ ቢሾፍቱ ኦቦ ከበባው ደበላ ያነረቻ ወልቀበቲ ሐዋስኒ ገረመጋልቲ ዱፉም ሆቴላ ቁልቁሊነ ቀቡ ገቲ መደለዋትን አካርገቱፊም ኮሬንዳ አበቴ ኦጀቻ ጅራጀደን ሆቴሎታ ሪዞርቶታ ቁልቁሊነ ሳኒ የገኒ ገባ ደበሊ ተኩመሌ ገባ ሰደርካሳ የገቴን ኦኬናን ከናንዱራቲን አከውጀተን ኮሬን ተወና ገባፊ ቁልቁሊና ዳበቴ ጅራ ኮኔ ቶርባን ሰዲ ዱራና አበቴ ኦሪንቴሽኒን ከነሜ ወጅት ገለኒሩ ከና ሆቴሎ ተወጅኒስ መሪንገ ገፈሜር ኩኒት ፉፋ ደበሌ እንጀደ ሙንጅፉ ቃለንስ ጅሬኛት ይሮ አማካና ረኮ ማማጅሩ ከና ሊቶቹ ዳፍ ኮሬን አዳዳ አባቴ ቶይ ኦጂኬ ሰርገ ገለ ቱሬራ ከቲባን ቡልቺን ሰመጋላ ቢሾፍቶ አዲያ ለምጻሽ ፈራ ያን ይሮቻ ክራነጋችን አከጥምረ ሙፊም ክራውንዳኑ ቆፒን ጥምረ ሜጅራ ጀደን ኡመኒ መጋለ ከኛስ መሪ በበጣ ገገሳ ቱሬራ ከሱማ ኢሳሰን ሲመቹ ዳፍ አያንኩን ከነጋ አከተው አያንኩን ነጋን ኦሮሞን ካባኪባ ባሃዲያ ቢያላ ከስጅሩ ሁንዱ ነጋን ፈ ነጋን ሪፈቲ አከደሙ ደንደው ሰባብ ሰብለሞኒ አያነ ከነ ከበጁ ዳፍ አያነ ሬቻ ከበጁ ዳፍ ዱፈን ሁንዱ ከራ ነጋቲን ፈኒ ከራ ነጋቲን አካ ገለን ከሱማ ኢሳ ሲመቹ ዳፍ ቆፒ በርባጅ ሳውንዱማ የሮ አማ ከነ ከሰቲ ከንጡሙሬ ከሱማ ከነ ሲመቹ ዳፍ ቆጳ የሮ ትጅሩ እቹን እንደንዳ ሎሬት አርቲስት ለማጉያ ናማ አርቲ በየከና ሰደርካ አፍሪካ ቴኦል ጉድሱን ፈላሰማ ማታሳኒ ትጎንፈተኒዳ ጀዳሜራ ኪታቦኒ አርቲስት ለማጉያ አፋኒ ገራገራን የሮ ሉቡን ጅራምባሬ ሰንሰዲኒሴ ብፈመኔሮ ፋውንዴሽኒን ሎሬት አርቲስት ለማጉያ ሱንዴ ፈሜራ አብዱናስ ጀማል ዱአ ወጋቶ ኩፋሎሬ ታርቲስ ሻምበል ለማጉያ ሰበቤ ፈቹን መቃይሳኒቲን ፋውንዴሽንን ሁንዴ ፈሙን ኪታቦ ተሰዲ አፋን ገረገራቲን አርቲስት ለማጉያ የሮልቡን ጅራን በሬሰን መጣም ፈሙን ኤቢ ፈማኒሩ ስርነ ሁንዴ ፈመ ፋውንዴሽኒ ፊ ኤበ ኪታባ ሎሬ ታርቲስት ለማጉያ ከነረት አንጎኒ ኦላኖ ናኖ ኦሮሚያ ማቲን ኢሳኒ ፊ አርቲስቶን ያከስመስ ጃለቶን ያርቲ ያርገማኒሩ ካዮን ሁንዴ ፈመ ፋውንዴሽኒ ሎሬ ታርቲስት ለማጉያ ኦጉማ አርቲ በበል ኢሱፊ በርሲሱን ዳሎታ ዳልቺሱን ሆጂ ኢሳኒ ገልማንገሁ ፍየደን ወልትቀባን ፋውንዴሽን ቻው ቦከተማ ፉፋ ዊርቱ ጅዱገሌስ አርቲ ጭምሱፊ ሁንዴሱን አችት ሂሮ ገባባ ፊዴራ ከሰት በሩምሰላቹን
Omisha adada arti adada ucurat gugarat fi kanfakatan unduman kantajajlu ta'e kesuma turistun bi alafi biye kesas mo halakanan ega kayun sani akuman durahib sufialeti nanno oromia lammi oromo biyettif oro Ethiopiat Ethiopia Afrikat Afrika biye adunyat beksuf wantev ega kanas Tintala gudda qonna qoranna ratti kam uren kitabota kana ke satti buah bahijrenya artist lamma guya mutanno mudanno gumacha isan bahatan akasumas dimota hawaz dinak defi siyasa kan ufke satti hammate da jedami documentary gababan senalore artist shambal lamma guya garsisus dihateera ogumma hada sani adde mare gobana ra fudatani free fi free dabale kuno sena dalota te ittufeera jollen lore doctor capital lamma guya Dubara sadii fi dhiira lama walitti shan ogeestoota artii abbaa isaanii dhaalanidha. Looreet artisti shambal lammaa guyyaa sadarkaa artii fakkii bocuun biyya kana gurra itti horuun nama ol guddiseedha kan jedhan hoogganaan biiroo aadaa fi turizimii oromiyaa obbo Kabbadaa Deessisaa kanaaf artistii guddaa Afrikaati jedhan. Fakkii kaasuudhaan ittiin beekaman Afrikaa irratti bakka guddaa kan qabuu fi lammiizm jedhamee kan beekamu kalaqa addaa kan maqaan biyya keenyaatti waamamu. Mallatto kabaja mallatto ulfina Ethiopia ulfina Oromoti kanaf namakana yero sayaden oji san ojetan gudda kanafana yaden jechul oji artitin ata uyumale kanisan yero baaye makasa nikam Dr. Kabaja Loret Shambal artist lamma guya oji biratin nibekam dalonni hardas ashara isani rawan gudda barachu qabu jedan obbo Kabbadaa Deessisaa asharan sani wan isani ojjetan dalota tekka darbuf deddebine yadachun oji sani balballomsa dadessa ittifufun dirqama dalota rati nama dalonni rabarat wan tanif ciccomin isani ogumma sani tif qaban wan itaman ni qaban dorgoman qab Oji loore tartisti lamma guyya lafa qabsiisuun dhaloota itti dabarsuuf mootummaan naannoo Oromiyaa hojjechaa jiraachuu ammoo itti gaafatamaa waajjira pirezidaantii obbo Geetuu Wayyeessaa dubbataniiru. Bifa addaatiin faawundeeshiniin akka hundeeffamuu qabu. Lammaffaa magaalaa Bishooftuutti bakka hojii seena qabeessa gurguddaatti hojjetanitti siidaan akka ijaaramuuf baasii mootummaatiin. Sadaffaa. Giddu gala aadaa kana keessatti seenaan isaanii dhaloota gara dhalootatti akka darbuuf muuziyeemiin hojiin isaaniitii fi kan ijoollee isaanii akkasumas immoo artistoonni biroo keessatti itti mul'achuu danda'u fi namni irraa baratu akka banamu. Artistoonni sagantaa kanarratti hirmaatan looreet artisti lammaa guyyaa nama artii biyya kanaa sadarkaa Afrikaatti ol guddisuun hanga falaasama mataa isaanii itti gonfateedha jedhan. Godaambaa dhaabanii muuziyeemii dhaabanii muuziyeemii keessatti hundi biyya keessaas biyya alaas akka do'atu miidiyaa adda addaa akka darbu gochuun kun guddisa sana agarsiisa. Lammata warri kaan kan hin hojjanne aartii kaan waraqatuma qofarraa kan hojjetamu sana isaan gogaarraa hojjechuun sun ogummaa isaanii kun akka guddatu godhe. Falaasamni isaanii sunis asuma qofatu otoo hin ta'in faawundeeshiniin kun biyya keessaa biyya alaatti iddoo hundumaatti akka babal'atu gochuun ogaa akkas jennu biyya keenyas immoo akka beeksisu. Kan godhudha jechuudha. Shamarreen looreet artisti lammaa guyyaa Salaamaayitu lammaa guyyaa qaamolee fi namoota hundeeffama faawundeeshinii abbaa isheef gumaacha taasisan galateeffatteerti. Oduu madiinallaarraa argannitti wayitaa dabarru Kooriyaan kaabaa misaayila humna fageenyaa gabaabaa furguggifuu dhukaasuu ishee humni waraanaa Kooriyaa kibbaa beeksiseera. Kooriyaan kaabaa ji'a tokko keessatti yeroo lammataaf dhukaasaa misaayilaa gaggeessiteetti. Mootummaan Amerikaa dhukaasa misaayila kibxata kana raawwatame akka quba qabuu fi garuu nageenya isheetiifis ta'ee nageenya michoota ishee fi yaaddessaa akka hin taane ibsiteetti. Dhukaasa ammaa kunis ambaasaaddarri Kooriyaa kaabaa biyyi isaanii dhukaasa misaayilii shaakaluus ta'ee mirga roorroo ofirraa qolachuu qabdi jechuun yaa'ii waliigala dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti dubbachuu isaanii hordofee kan raawwatame ta'uu BBC'tu gabaase.